Yoo osoo hin taane bakka namni hin jirretti abboota soo ta'e amma anatu qiddaasee seenaa anatu akkas godha akkas godha waliin dhiibuu kanarra odoo akka kootitti jechuudha. Anama magaalaa dhaqee hin beeku hin tajaajilu odoon dhaqees hin tajaajilu kophaatti suu ta'e kophaatti ta'utti galeetan waan akka kadhadhee deema malee qooda akkasitti wanti godhanii fakkeenyaaf beeta kiristaana magaalaa keessa tajaajilaa meeqa jira yoo xiqqaate tajaajilaa yoo xiqqaate daaqonoota qees ilaala. Ishii haa ta'u birrii naafu tajaajiluma sanii arri maharamii yoo ta'e anima fakkeenyaaf odoon tajaajilu karoorri koo kanadha jechuudha. Beeta kiristaana takkittiidha jedhan kanan takkittummaa ishiitti argisiisa. Maaliidhaan hojiidhaan jechuudha. Hojiidhaan gaafan jedhu kana fakkeenya beeta kiristaanni takkittiidha jenne arri Gabreelidha miti. Gabreeli yoo ta'e as Gabreeliin jira baadiyyaa keessa. Tajaajiltoonni asin guutu taanan daaqonoota keessa dhaqaa hin jedhan nan erga. Maal qabatanii zabiibii qabatanii waan tajaajila sanii barbaachisu qabatanii dhaqaa tajaajilaa hin jedhan. Akkasitti takkittiidha jechuun maaliif afaaniin takkittiidha jedhanii haasa'uu osoo hin taane takkittii sana nama tokko irratti argee hin beeku. Maaliif yoo nan jedhe fakkeenya abbaa woo maaloo qiddaaseen na yala maaloo qiddaaseen na haala taaggaluudha fanani maaloo meekoota qiddaaseen haguutan jedha. Maal godheetan yoo xiqqaate nama 20 nama 15 akka qurbaana fudhatanii jedheetan. Meeqan haa kafaltaa naan jedhe. Takkittiidha re. Meeqatu na meeqan haa kafaltaa yoo ammas ta'e malee. Motora asitti na waami bajaajii asitti na waami. Garuu ani hundee amantaa odoo kadhachuu baatanii tsaloota imaanoti odoo kadhannicha godhuu baatanii jedha. Maaliif ati qiddisa beeta kiristaanaa hin teelaayila kullu gubaa'ee hawaariyaa ati jedhanii abboonni 318. Kanaaf amma piraaktikii isaati argisiifnedha maalummaa amantaa keenya ortodoksii tawaahidoo afaanii naasaa malee hojii irratti hundi isaa mul'achaa hin jiru. Kanadha karoorri koowanii yoo waaqayyo na gargaaras maaliif nan gargaara. Maali waaqa kadhachuu ite malee waaqayyo dhaga'uu hin dinne. Waaqayyo kennuu hin dinne mokkoo sassanne waaqayyo nama gaafatu dhabe malee nama barri qosu dhabame malee inni barri banuu hin dinne. Kana amanuudha bakka waan